caaluun qaba na caaluu qaba wanti jedhamu bultii ijaaruu hin danda'u. Hojii siree irratti raawwatamu completely raawwachuu danda'uudha qaba. Hanga barbaade haa ta'u malee dhiirri nama dubartii isaa oliiti gonkumaa hin jaalatu. Dhugaa rabbii dubbachuudhaa fi jaalalli nama guddaarraa nama qabu. Jaalala miti. Jaalala miti dhibeedha. Yeroodhaan yaalami brother. Yeroodhaan. Jalqabumayyuu bultii keessatti akkana godhu akkanan godha. Wanta gochuu qabu nan godha. Wanta gochuu qabu. Tole harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan Kichuu Tiubiidha. Amma immoo waahillan keenya maal jedhamu? Waahillan jedhama miti namoonni hojii wajjin hojjetan. Akkasuma jedhama. Isaan wajjin argamna. Har'a sagantaa haaraa tokko qabannee dhufne. Sagantaa haaraa kana sarara isin beeksisna. Sagantichi keenya yaada yaadan jedha. Yaada yaadan jechuun maal jechuudha? Ladies first jedhan tire. Jira malee. Jira malee. Ladies first baay'ee bareeda garuu akka badee beektaa. Yeroo baay'ee dursa amma teessoo mana kaaffee gaafa fuutee deemtu dursa jalaa teessiftame gaafa birrii dhugus kaffaltiidhaaf osoo dursa fudhatanii bareeda biiliisa. Taaddee kutaa kutaadhaan godhe oduun kee baay'ee dheerateera. Ammanuma sin kofalchiisnaa fi yaada yaadan jechuun yaada yaadan mormitaa jechuudha. Sagantaa akkasii eegalleerra. Mee sagantaan kun sagantaa jalqabaati, viidiyoo jalqabaati, episoodii jalqabaa keenya. Sagantaa kanarratti keessummoonni affeerranne isaan kanaa keessummaas miti. Namoonni kun waayillan hojii keenyaati. Haaldureen sagantaa keenyaa akkas jedha. Namoonni kun gastiiwwan sagantaa kanarratti affeeraman keessummoonni kun jechuudha. Obbarsiisuudhaan eegalu saganticha. Wabiirraa kaanaa wabiin amma ta'e eenyummaa isaarraa waa dubbatee of beeksiseeti saganticha keenyatti deemna. Wabii. Hayyee wabii aliin jedhama. Yeroo baay'ee jechuudha. Foormaatiin kun otoo jijjiirame baay'ee natti tola. Akkamii yeroo iddoo kamiyyuu deemee bakka kamiyyuu dhaqee jalqaba maalirraa ka'a? Of barsiisee of beeksisi waan jedhurraa ka'a. Yaada yaadaan hamma ta'etti jechuudha. Yaadan an kaasu sana keessatti otoo maqaa isaan naa moggaasanii baay'ee natti tola. Gaati jetteeti amma wabii aliin jedhama. Hamma ta'e sooshaal miidiyaa kanarratti ni beekama. Kanuman jedha kaan itti dhufu. Ayyee. Nama itti aanu. Ayyee. Anallee gaanaan beektanii. Nama haaraadha. Dammeen jedhama. Maqaa hedduu waanan qabuu fi dammeen jedhama qofa hin jedhu. Garuummoo dammeen jedhama. Irra deemee hin jedha ammasi. Naamileen hagannuu hidhanii misaan eegaara. Akkuma beektanii warrootaas jiran kana waliin hojiiwwan garaagaraa, hojiilee garaagaraa, hojiiwwan aartii garaagaraa irratti hirmaachuudhaan tarii na beektu jedhee abdii qaba. Kanarra kan darbe immoo haasaa koo keessatti sirriitti bartu jedhee abdii qaba. Ayyee. Nama itti aanu. Maqaa naaf moggaasaa maqaa Oromoo bareedaa isaa nan barbaada. Naaf moggaasaa kan abbaa koo naa baase immoo Taaddee Fiixaadha. Ayyee. Taaddasa Fiixaati maqaan isaa. Gaafii keenya tokko lama jennee otoo ittiin seeniin otoo hundumti keessaniyyuu amma umuriin keenya leevilii wal fakkaataa ho'iirra jira. Hunduma keenya iyyuu jechuudha. Namni kuni yoo xinnaate namoota elementarii bira ol darbeedha. Iskuulii namoota babbaratanii namoonni as keessa jiran kuni nama kana keessa amma jaalalli hin qabne jechuun hin ulfaatu. Namoonni kun otoo jaalala irraa waa dubbatanii amma ta'e wayii seensa gaafii keenyatti kallattumaan darbuu dura jaalala irraa jaalalli siin maali jaalalli akkas jedhanii Maal koo nama jaalalaa fakkaata. Yeroo baay'ee kontentii jaalalaa hojjettaa. Ani hangafoota baay'ee kabajaa. Warri dhiiraa sun beekumsa jalqabanii. Dhugaa dubbachuudhaaf gaafa ati hundi keenya iyyuu leevilii tokkorra jirraa jettu san xiqqoo natti dhagahame fiil godheen ture. Nama guddaadha. Isaan keessaa. Abbaa mucaatis jechuudha. Kanaaf xiqqoo natti dhagahamee ture. Gaarummaadhumaa fi waluma duraa duuba jirra. Isaan alammoo umrii shamarranii baay'ee tokko garaan nyaata. Baay'ee mina cuucama yeroo baay'ee hin dararuuni. Yeroo biraatti deebina bal'inaan jechuudha. Gaafiin kan kee jaalallisiif maalidha itti fakkaata? Jaalalli anaa fi
jechan qabu Okay. anuma sima Mm. numa jaalalli otoo jiraachuu baatee ani fati walitti hin dhufnu ture Okay. yaa iddoo baay'eetti haa qoonnu malee jaalala kana jechuudha. So jaalalli jiraannaan kan nuti walitti dhufne riqicha namoonni ittiin wal qunnaman yookaan irraan walitti dhufan jedhee yaadaan Yaa. jaalalaan jechuudha. Ammaaf haganan jedha. Ayyee. Duratti waa baay'een siin jedha. Tole. Waliin turte. Ayyee. Dammee. Asii darbii. Mm. Anillee akkuma dura isiniin jedhe xiqqoo umriidhaan sadarkaa sana bira Mm. hin geenye. Isin taphachiisumaa fi jaalala waan jecha gabaabaadhaan yookaan jechaan yookaan jechamootaan wanta ibsamu natti hin fakkaatu. Hunduu jaalala. Jaalalli biyyaa jaalala. Jaalalli maatii jaalala. Hiriyummaanis jaalala. Haadha manaaf abbaa manaa gidduu jaalalli jirus jaalaluma jedhama. Jaalalli maalii yoo jette garuu qola guyyaa muudoo natti fakkaata. Maaliif guyyaa gaarii bakka bareeddutti bakka miidhagdutti kan si jibbus inuma si jaja. Maaliif miidhagdeerta waan ta'eef yoo si jibbees yooma si busheesseeyyuu miidhagdeerta waan ta'eef sirraa mul'ata miidhaginni kee. Gaafa rakkoo gaafa muudoo kee gaafa kufte garuu kan si haguugu jaalala jedhee namana. Kan si jaalatu gaaf sana si cinaa jira. Jaalala kan ibsu qola guyyaa muudooti jedheen yaadaan akka kootti gabaabsumaaf jecha jechuudha. Akkana jedhee garuu tilmaamee akkasii akkana jedhee beekumsa qaburraa ibsuun baay'ee ulfaata. Maali kun mataa nama qaba. Okay, Taadde. Tolee jaalala kana baay'ee hin beeku garuu Ammuma beekturra. garuu jaalala gaafa jennu amma maaltu sammuu keenyatti dhufa. Jaalala gaafa jedhamu amma namni hiika jaalalaa gaafa si gaafatu jaalala gaafattu rileeshinii dhiiraaf dubara wajjin jirudha. Baay'inaan jechuudha yoo gaafatamu. Garuu isaan qofaa miti. Nama kam wajjin rileeshiniitti uumtu akkuma wabiin jedhe sana jaalaladha. Kiristoosii ilma namaa waan jaalateef samiirraa dhufee biyya lafaatti dhalatee cubbuu namootaa sanaaf jedhee du'ee du'aa ka'ee jenna miti. Suni maalidha? Jaalaladha. Jaalalli gabaabumatti maali yoo ta'e Kiristoosiin fakkaata. Maaliif ofirra darbee osoo nuti jibbinu osoo nuti hin barbaadiin nuuf jaalala gaafa jedhamu isa kana jechuudha. Nama wayiis namni sun rileeshinii karaa dhiiraaf dubaraa yoo ta'u nama tokko gaafa jaalattu waan deebii nama sanarraa eegda taanaan jaalalame jedhee yaada. Jaalala gaafa ta'u deebii osoo hin eegin namni sun akkasi jaalatu osoo hin barbaadiin nama san gaafa jaalattu ofirra dabartee jechuudha. Gammachuun nama sanaa si gammachiisa taanaan nama sanaaf gammadda taanaan gaddi nama sanaa si gaddisiisa taanaan jaalalli isa kanadha. Karaa biraa immoo nama si jaalatu baruudhaa fi si wallaalchisama. Guyyaa gammachuu keessoo ta'e guyyaa gadda keessoo ta'e namoonni jiru. Namni guyyaa gadda keessi si cinatti dhaabbate suni si jaalata qofaa miti. Innumtiyyuu maalidha? Kufaatiin keessa gammachiisee si jajjabeessuu dhufuu danda'a. Jaalalaan ibsuu dandeessa. Namni guyyaa gammachuu kee dhufu immoo tokko gammachuun kee sun dhugumatti isa gammachiisee waan si jaalatuuf dhufuu danda'a. Lammaffaa immoo namni kun naa ol jira sitti fayyadamuuf jechuudha. Gammachuu kee sanarratti fayyadamuudhaaf dhufuu danda'a. Akka jaalalli baay'ee haasofte hin xumurtu ani gabaabumatti jaalalli Kiristoosiin fakkaata waan ta'eef isadhan jedha. Achis sagantaa kanarratti wanti adda godhu sagantaa kana hoostii akka hoostiitti namti jalqabsiisuu malee hundumti isaayyuu yaadota wal falmiitu jira. Yaadota wal falmii sanarratti anis nan hirmaadha. Akkuma gastiitti akkuma keessanitti jechuudha. So hoostiin qabu anis amma jaalala kanarraa waa ta'e wayii dubbachuun qaba jechuudha. So ani jaalala jechuun akkuma dammeen jettee xinnoo gabaabsuudhumaa fi jaalalli hamma beektuun olitti kan inni ibsamu jechuudha. So miira namummaa keetirraa kaatee namaaf qooddu wayii waan sitti dhaga'amu dhageettii namummaa sana jechuudha. Jaalala jechuun anaaf waan akkasiiti. Waan sitti dhaga'amu sanarraa kaatee fakkeenyaaf nama tokkoof gaarummaa oolta yoo ta'e jaalala nama sanaaf qabduuf miti kan gaarummaa nama sanaaf ooltu. So miira namummaa isa sirrii sana jedheen amanaan jaalala jechuun. Namummaa kee dhoksachuu hin dandeessu achi keessatti. Baay'ee namummaa kee dhoksachuu hin dandeessu waan jedhu kaastee jirta bakka kanatti jechuudha. Miirri namummaa miironni hedduutu jira. Aariinis miira.
tola ooluunis, gammaduunis, kolfuunis, gadduunis jechuudha. So miira namummaatirraa wantiiti namaa qooddu sun maalidha nuun jette? Jaalala. Jaalala jette. Bakka kanatti si qabuun barbaade. Miira namummaatirraa jette. Kanaafi miirri wayina keessa jira. Miirri kamii? Miirri aariidha. Namatti natti dhagamuu jira bakka amma sa'aatii kanatti jechuudha. Ka'een gaafa isii kabale miira namummaa qaburraan iseedhaaf kaniin qoodaa jiru. Kunis miira namummaati. Kanaafi akkamii jibbaa moonni sun ol kaatee tariitii gocha cigaasisaa yookiin immoo fokkisaa irratti tarkaanfii ishee irratti fudhatta taanaan miirri sun miira jibbaati. Miira namummaati miti reenne. Namummaa madda. Ila miira lamaan kan jaalala jibba jira miti ree faallaa jaalalaati. So isarraa ol kaateetu otoo jaalala qabaattaaf ta'ee kaatee dhungachuu dandeessa yookiin immoo ofitti. Akkasii sirreessinuuree miira namummaa ta'ee kan jibbaan ala jiru. Kan namoonni walii qoodan sun jaalala otoo jenne akkas. Maaltu jira seete as keessatti? Nama hundumarraa wanti eegamu maali? Jaalala. Jaalaluma jedhee yaada nama hundumarraa wanti eegamu. Hammeenya namaan hawwitee beektaa namarraa hammeenya eegdee. Hin jiru garuu ilaa jechaati jette kanarra dhaabbadheen beektee hanga keessa keetii maddeetti hundiyyuu miira. Miira. Tolasaa ta'uu badaa jechuudha. Gammachuusaa ta'uu gadda. Amma keessa keetii dhufeetti jechuudha. Uumama. Akkasii mire neechariidha wanti kunis jechuudha. Kanaafi wantoota badiirraa kan hafe balleessuurraan kan hafeen alatti hariiroon namoota lama gidduutti uumamu waa tokkoon sii kaasuu barbaade. Otooti harmeen tokko yookaan namni guddaa wahii otoo deemaa jiru lafa dhahee jechuudha. Dursitee wanti ati fiil gootu maalidha? Dursitee innaata naas wayitu innaata. Miira namoomaa santu jira jechuudha. Garuu immoo at the same time jechuudha. Namni kufe sun waa itti balleesse wa'ii. Ati immoo miira namummaa sirrii sitti dhagahame. Jechuu dandeessa. Kan cina kee dhaabatte immoo gosh jedhu hin dhabamu. Baga kan jedhu hin dhabamu. Yookaan maallaqa irraa fuudhee deebisuufii dhabe. Yookaan immoo ollaatti ifaa irraa kutuu danda'a. Yookaan bishaan kadhatee kennuufii dhabuu danda'a. Sammuu yeroo ol beekuu jechuudha. Jarri kun jechuudha. Argattee lammanuu miira maaliiti kan isaan ibsachaa jiran? Tole lachuu miiradha. Garuu nama kan nama jechisiisu namni wayii gaafa gaarummaa namummaa dhumti kuniyyuu nuti amma foon uffannee jirra nama jedhama mitiire garuu nama kana miira namummaa qaba namni kun kan jechisiisu negeetifummaa osoo hin taane poozitiivii yoo ta'edha namni sun nama jennee amma fakkeenyaaf namni kuni miira namummaan qabu siin jedha namni miira namummaan sun maalidha gaarummaadha jaalala sana jechuudha amma haala itti jette miirri ati jette suni gosoota lamatu jira amma miira jechuun aariinis gammachuunis miirumadha. Garuu inni namummaan ibsu kan namni kuni miira namummaa qaba kan jedhu gaarummaa nama sanaati. Nama gaafa jennu iyyuu jalqabuma abalu kun nama miti siin jedhu abalu kun nama miti abalu hamaadha siin jedhu mitiire kanaafiyyuu namummaa sana hin qabu jechuudha. Nama kan jechisiisu waaqni gaafa nu uumu suna namni kun nama jedhamee akka uumamuuf gaarummaa hojjeta. Namaaf waan gaarii jaallata. Nama jaalata. Gaarii ta'uu qofatu miira namaati. Miira namummaati. Amma fakkeenya miira ati jette suni noormaalii gosoota baay'eetti. Nama taatee gaafa uumamtu nama kamiifiyyuu namni kamuu wal qixa jettaa miirri namummaa isaantu uumama. Jibbi kuni miira namummaa miti. Kan eenyu ture? Eessarraa finneen? Keessaa dhaali? Waan si ajaa'ibu kophaatti na jalaa gattan. Jechuudha. Maalidha kophaattis qabatan yoo ani immoo gara mubaan jira. Maaf beektaa? Miirri namummaa akkuma isin jettanuu gaarummaadha beekamaadha. Kana jechuun garuu namoonni miira hamaa qaban sun namummaa keessaa baanii miti. Baaniiru miti. Natti horsiisi kan wala dhaggeeffannu. Namummaan gaarummaa akka ta'e namni kamuu beeka. Garuu immoo namni hamaa ta'e tokko duuba isaa gaarummaa gurguree qaba. Si galee namni hamaa ta'uudhaaf something is wrong. Kana beekuu qabda. Kana jechuun garuu badaa ta'uu isaa sana filannoodha. Filannoodha amma kun. Wanta sirra ga'e hamaa tokkotti hamaa ta'uu fi wanta sanarraa baratteeti namootaaf gaarii ta'uun itti fayyadama abbaati malee namummaa irraa isa hin haqa jedhee yaadu. Garuu akkuma jette gaarummaan namummaa hin ibsa. Namni hammeenya dalage hundi garuu keessa isaatii miti. Si galee waan tokko sirreessuuf ta'uu danda'a. Yeroo baay'ee maalidha beektu waa sirreessuuf waa balleessuun dirqama ta'aa dhufeera ammaratti.
nama wayii gammachiisuuf nama wayii gaddisiisuu qabda. Nama wayii gaddisiisuuf nama wayii gammachiisuu qabda. Bakka wal jala darbaa deema wantoonni hedduun. Namni miira hamaa qabu hundi namummaa keessaa baheera jechuudha. Amma gabaabumatti daandii tokko Waa tokko ani inni jecha jedhe irratti yaadichi maal sitti fakkaate? Wanta amma jettan kuni jira garuu maal sitti fakkaate? Namummaan suni dogongora jechuun namni sun hammee miira gaarii qabaate sun namummaa irraa haqamummaa osoo hin taane jaalalli jechuun miira namummaati kan jedhame suni maal sitti fakkaate? Namni waan gaarii jaadu namni namaaf namummaadha jennee mitiire jaalalli isaan fakkeeffamaadha deebii isaan sun jechuudha. Karaati mormite san miti. Amma akka ishiin jette kanas miti. Inni amma jenne sun hundi isaayyuu namni gaarii gochuufis balleessuu dandeessa. Ani waan ani dubbadhu sitti hamaadha ishiitti gaariidha. Nama biraattis immoo akkasuma ta'uu danda'a. Sun osoo hin ta'in jaalala jechuun gaafa ibsamu namni namummaa qabu namni waan namaaf waan gaarii yaadu jaalalli isadha. Waan gaarii yaaduun suni jaalaladha. Ati garuu kan yaadama fakkeenyaaf namaaf waan gaarii kanatti yaaddu yoo jaalattudha. Miirri jaalalummaa si keessa jiraatedha. Miirri namummaa sun si keessa jiraate namaaf waan gaarii yaadda miti. Yoo miirri namummaa sun si keessa hin jiraanne fakkeenyaaf nama ajjeesuu dandeessaa. Miira namummaa yoo dhabde qofa kan lubbuu namaa baasudha jechuudha. Waan hamaa namni suni sirrattis hamaa haa hojjetu. Waan barbaadayyuu haa godhu. Deebisi kan jedhu hin jiru. Uumama keenya dhalattee gaafa. Kanaafuu miira badii sanirraan kan alatti inni gaariin inni pozitiif ta'e jaalala haa jennudha. Gabaabumatti akka kanatti ibsinu moo yaada garaatti si hafe natti jira natti fakkaata. Maalidha sitti fakkaata? Wanti biraa wanti garaatti na hafe hin jiruuti otoo gara saniitti sirrate gara saniitti otoo sheeppi ta'ee moor fudhatama qaba waan jedhudha. Koo jaalalaan nuti kenne kanarraa jechuudha. Ispeeshaalii waan ati kaastee wal qabatee kan inni kana sii kaasuu danda'e jechuudha. Miira kan nu uume eenyudha? Waaqa. Miira keessatti kan uume eenyudha? Waaqa. Miirota meeqatti qoodne? Miirota sana amma kanatti jennee Miironni baay'ee jiru. Jaalalaaf jibba haa jennu. Wayifiin jedhe gurguddoon isaan ijoon jaru eenyutu uume lamman isaanii? Waaquma. Waaqayyoon dogoggoraare. Namatu uume natti fakkaata. Okay. Maaliif namatu uume isin jedhe beektaa? Amma fakkeenyaaf ka'ee lafumaa ka'ee ammuma yeroo kanatti otoo hin taadde akkasti dha'e maalin uumaa jira? Miira jibbaa. Si galee anatu keessatti uumaa jira miira sana jedhee yaada. Gaarummaan namoota keessatti namoonni uumuudhaan dandeettii guddaa qaban jiru. Namuma isa ajjeesuudhaaf itti kiyyeeffatu bifa jaalalaatiin kan mo'atan. Waa tokkoon si kaasa bakka kanatti jechuudha. Namatu uumee jettu hin baana waan kana keessa. Garuu isaanis sirriitti itti haa yaadan dhimma kana jechuudha. Mirga kee rukutamte bitaa keetti naannessii jedha. Something akka jiru jibbii wayii akka jiru duruma dubbatameera. Kanaaf achumaa dhufee jechuudha. Garuu hammeenyarra gaarummaatu namarraa bareeda miti. Waaqni nu uumes gaarii waan ta'eef. Miirri jibbaa sun jira garuu akka miirri jibbaa sun baduudhaaf maal jedhee yoo mirga keessa rukute bitaa keetti qabu. Miira jibbummaa sana dhiisiti miira jaalalummaa sana miira miirri namummaa sun jaalala kanan siin jedheef iyyuu isa kanadha beektaa. Adiin jiraatu malee gurraachi hin jiru. Hin jire. Jibbi jiraannanu jaalalli jiraata. Waan kamiyyuu. Waalaikum salaam. Okay. Xumuratanii yaada kanarratti. Yaada kanarratti gammee isaan immoo yaadanne yaada isaanii dafanuuf kaa'uu danda'u waan ta'eef. Mormii keessanitti amma ani maqaa kiyya iyyuu hin himanne waan sin ajaa'ibu. Maqaan kiyya Ashannaafi Nuguseen jedhama. Karaa TikTokii kana viidiyoowwan tokko hojjechuun hin beekamu. Jaruma kana faana balfa baasaa fa'aa yoo beektan ta'e. Balfa baasaa fa'aarra hin jira. Gara gaafii keenyatti adeemnu jalqaba irratti falmii eegalle garuu otoo gaafiitti hin seeniin. Gaariidha. Gaafii keenya tokko jennee gaafa eegallu shamarri tokko wabii gaafadha waan kana jechuudha. Shamarri tokko maallaqa qabaattee umuriin yoo si dursite moo maallaqa dhabdee umuriin si gadi yoo taate? Gaafii seexana gaafatamu qabu. Na gaafatte normaali. Akkuma seexana ta'u gurraachichuun qaba seexanni gurraacha jedhanii.
Otoo danda'amee lamaaniinuu fiit gootee baay'ee natti tola. Nama jaalachuu danda'amu. Rakkoon isaa hin danda'amudha malee. Tokko. Yoo ishii si ol taatee jirtu sana umuriidhaan si caaltu sana kan qabeenya qabdu yookiin immoo kan umuriidhaan si gadi kan homaa hin qabdu. Maaliidha sitti fakkaatee yeroo baay'ee yoon dogoggorina sirreessaadha shamarran maallaqa qaban kan umriidhaan si caalan jechuu maallaqa qabaatanii kan umriidhaan si caalanii ati yeroo baay'ee tajaajilli ati kennitu jechuudha. Tokkoffaa gaafa gaa'elaan isheetti dabalamtu bitamtee mana san galta. Bitamtee akka daldala garbaatti si bittee si filtee kiraateriyaa wayii lafa keessee jechuudha. Dhiira ta'uu qaba jetti dursa namni sun jechuudha. Kiraateriyaa dhiirummaa immoo beektu irra deebi'uun baay'een barbaachisu jechuudha. Qoma babal'achuu qaba. Shamarri maallaqa qabdu fokas gooti bakka akkasiitti jechuudha. Hojja qabaachuu qaba. Waan silaatii dhiirarraa hin eegaman jedhamanii yaadaman hunda isaa guuttachuudhaa qaba. Isitu si filataa jira sa'aatii kanatti jechuudha. Mirguma tokkoyyuu hin qabdu mormuudhaaf. Galte mana isii. Erga galtee booda jechuudha. Hojii siree irratti raawwatamu kompiliitilii raawwachuu danda'uudha qabda. Tokko. Lammaffaa irratti immoo konkolaataa sarvi gootaati. Konkolaataa ishee akka gaariitti diraayiv gochuu danda'uu qabda. Bakka kanaa deemi abbaa koo fidi jennaan hancufni otoo hin gogne battala sanitti dhaqxee fiduudha qabda. Bakka barbaade haa jiraatu abbaan ishee jechuudha. Na hubattee namni isiin barbaaddu wa'ii, namni isiin feetu wa'ii, dhiiras maan taane. Dhaqiitii bakka akkanaatiin haa fidi jennaan battala sanitti dhaqxee fiduudha qabda. Lakki dhiirri mana kiyya hin galuu hin seenu jechuudha hin dandeessu. Isheedha kan murteessitu waan mara kataasistu jechuudha. Waan hundaa kan gootu iseedha. Afaan Amaariffaatiin falaac qoraa jennu sana jechuudha. Waan kamuu isitu furmaatatti laata. Deemi jennaan hin deemta, taa'i jennaan hin teessa. Sanii miti taanaan bitamtee dhufte taanaan gurguraaf dhiyaatta. Caalbaasiidhaaf si dhiyeessiti. Kick out, kick ala si baasti dhooftee jechuudha. Na hubattee? Kanaafi shamarri umriidhaan na caaltu kan maallaqa qabdu tajaajilaaf mana ishii dhaqa. Ergamaadhaati yeroo kamuu nama mormi cabeeti yeroo kamuu. Akkamitti akkas jechuu dandeesse garuu ofachu. Thank you so much. Hayyee. Gaafii haasaa kee xiqqoo gidduutti addaan si kutee jechuudha. Hayyee. Namoota baay'ee irratti waan argiteerraa kaateetu waan kana dubbatamu namoota tokko lama biratti waan argite. Shamarri hundi akkas jechuun amma fakkeenyaaf akka shamarri hundi akkas ta'anitti ibsaa jirtaati. Waa tokkoon kisii kaasa bakka kanatti jechuudha. Innumtuu gara ishee gaafa dhaqu inni dhiiraa sun shamara isa caaltu bira gaafa dhaqu gabrummaa wa'ii jala jira. Maallaqa qabdii mire gabrummaa maallaqa dhabuudhaa jala jira gurbaan kun gaafa dhaqu san jechuudha. Gaafa kana maaltu jira? Maallaqa barbaacha. Maallaqa barbaacha. Kadhataadha jechuudha gurbichi. Waan akkanaan qabu akka sanaa godhi jechuu hedaa jechuudha. Heerumee dhaqaa jechuudha kompiliitilii. Mana intalatti hin fuudhamu. Isheetu fuudhaka. Itti dhufna. Itti dhufna isa. Tariitii hojii isaa sana tajaajila isaa sana ilaaltee meebiitii ergamuu isaa sana ilaaltee isaan haatee jaalachuu dandeessi. Successful marriage qabaachuudha malu achi booda. Pointiin jalqabaa maalidha? Argattee? Qarshii. Maallaqadha kan gurbaa kana harka kennachiisi. Malee koo shamara isaa gadi hin fuudha. Maal gochuu haadha isaa wajjin jiraata gurbaan? Maal shamara jiidha baay'eetu jira. Ijoollee xixinnoo baay'eetu jira. Otoo gaafiin jaalalaa sun ishirraa dhiyaateef. Isarraati. Isarraa otoo hin taane ishirraa. Sanumaan jechuu jira bara. Gurbichi asii ol dhiyeessa taanaan waatu jira bakka sanii. Achitti immoo akka ati jette sana kiraateriyaawwan sana irraa eeguu dandeessi. Garuu immoo isin ofiishiitii mucaa kana jaalladheera jettee otoo gaafii jaalalaa dhiyeessitee isa wajjin gaa'ela dhaabbachuun barbaadettee mucaa kana gaafatte. Maaliifi nama umriidhaan ishee madaaluun gaafattu durumaayyuu. Maaltu jira bakka kana? Maallaqa konfiidensii wanti kenneef tokko jechuun nama ishii gadii kana tariitii nama simboo qabeessa yookiin immoo fakkeenyaaf hin jira miti akkuma ati reefu jette dhiira sana. Nama sana ishiin barbaadde maallaqa qabdi. Nama kana jaalala otoo dhiyeessee fi maallaqa hin qabu kanaanis atiraakti gochuun danda'a. Yookiin immoo namni kun na jaallatee anaafis gaafii jaalalaa kiyya konfiirmi godhee wajjin jiraachuu dandeenya jettee yaaduu dandeessi maallaqa qabdurraa kaate. Garuu immoo tole jedhee mucumti sun akkasumatti otoo wajjin hin jiraate waan kana irratti gochuu dandeesseetti yaadda amma waan amma jette kana. Siin jedheen jiraama. Ilaa daareekti ta'uu baachuu mala waan kun. Daareekti. Gurbaan kuni jaalalli isheerraa dhiyaate. Tokko.
Lammaffaa maallaqa qabdi. Yeah. Lama. Meeqaan dursaa jirti? Gurbaan kuni lama duwwaadhaan durfamaa jira jechuudha. Yeah. Saatii ammaa kanatti. Eh. Waan wa'iin kaasa taanaan waan ishiin hin feene wa'ii hin ka'a taanaan bakka kanatti argatte ajajamaa ta'uu dhabuu malti. Ishiitu fidee mana ifii kaa'e waan ta'eef jechuudha. Dhiirota baay'ee irratti kan hin argu kan ammarra jechuudha. Taa'anii kan eegan jiran intala waa qabdu, nama waa qabdu. Umriidhaan walitti hin dhufan. Biyyoota Awurooppaa kana yookaan Ameerikaa yookaan iddoo wayiititti hubattee dhufti ishiin. Umrii ishii guutuu jechuudha. Gurbaan asumatti as jedhee achi jedhee waan wa'ii nama isiin barbaaddu sana ta'eet ishii eega. Isa booda hin heerumaa jechuudha. Hin fuudha. Argattee kanaaf gaafa. Hin heeruma jechuun suni fakkeenyaaf gaa'ela keessatti akkuma beekamu olaantummaa guddaan dhiira harka jira. Akkas. So olaantummaan sun gaaf sana shamaraa kana harka jira. Waan ta'eef mucichi hin heeruma waan jedhu kana fayyadamte. Itti deebine isa guyyaa biraa irratti mallattoo dandeenya. Kanaaf gaafan sii gabaabsu hamma shamara naa olii maallaqa qabdu ani fuudheen jira normaalii. Garuu sadiitu hafa ammaas. Akka amantiitti. Tariitii yoo isiin naa eeyyamte waan eeyyamtu natti hin fakkaatu. Kanaaf eeyyama yoo isiirraa argadhe kanuma naa gadi tawaan qabne san fuudheen wajjin waa waranna malee yoon taanes jaalala dachee kanarratti dhiifneet jaalala agarsiifneeti dhaloota barnoota kenninee leessanii jaalalaa wa'ii barsiisnee asirraa godaanna yoo qabeenyas dhabne jechuudha. Akkasiin deema malee asii oliin heeru achii gadi fuudha malee. Ayyee damme dhiirri tokko maallaqa qabaatee umurii sii gadi ta'u maallaqa dhabee umuriin si caalu wayya. Umriin si caalu gaafa jettu garuu umuriin si dursu jedhu baay'ee mana dursuudha. Baay'ee gaaffichi amma ta'e akka namoota nama sana wajjin rileeshinii uumuun barbaanne jedhamti namoonni gurguddaan jiru umuriidhaan baay'ee fagoodha. Namni biraa immoo umuriidhaan baay'ee xiqqoodha. Garuu immoo maallaqa qaba. Iddoo lamaanitti iyyuu waan barbaachisaa dhoowwatan. Maal yaaddeetti? Gaaffichi akkasii. Gaaffichi baay'ee ulfaata baay'ee. Ati amma isa seetan miyyuu deebisu. Deemaa jira margaan. Gaafficha dhaga'ee. Jechuun baay'ee ulfaata. Na caala umriidhaan. Maallaqa qabu. Maallaqa haadha buutii natti taasisu umriidhaan. Umriidhaan sitti siiqee taanaan nama kana wajjin hojjettee jijjiiramuu dandeessa. Akka kun amma dubartoonni namoonni baay'een namoota umriidhaan jechuun umriidhaan fagaatee kun immoo barre dubartii fi dhiira tokko gidduu umurii hanga waggaa 15 jiraachuu danda'a. Riil noormaalidha. Sanaa ol jechuudha kun amma. Garuu jechuudha wanti akka maal akka ta'e beektaa? Dhiirri tokko shamara tokko xiqqaate umurii 10 fa'aa gaariidha. Kun immoo yoo xiqqaate kun immoo umurii 20 ol. Ati umuriin kee waggaa 25 yoo ta'e namni kun nama waggaa 50 jechuudha. Kan immoo nama waggaa 45. Kudhanuma amanootoo caalee. Kudhaniin dhiisi. Inni immoo rakkoo hin qabu. Kudhaniin jechuun mubaan ishee jechuudha. Riil jechuun umurii nama 30 fi dubartii waggaa 20 riil no hin eeyyamama jechuudha. Hanga 40tti iyyuu dhiirri dubartii waggaa 25 yoo fuudhe walitti siiqu. Kun maachurdee ta'a namni kun bilchaataadha jedhama mitiire. Dubartoonni iyyuu namoota akkasii filatu. Kanaaf namni kun garuu sanaa olidha. Umurii 50 olidha jechuudha. 80-90tti siquu karoora keessa jechuudha. Umurii nama kana waggaa 50 olidha. Ati immoo 20dha namni kun umurii 50 olidha. Nama kana wajjin rileeshinii uumuudha moo homaan qabu immoo sanarra darbee jechuudha. Nama sii gadi umuriidhaan ati waggaa 20 taate namni kun waggaa 5-16 qarshii immoo qaba maallaqa qaba. Kam sii wayya? Kam goota? Nama kuni waan ajaa'ibu waggaa 20 meeqa booddee waancaa nyaachuuf Arsenaal kana waan dhiphate natti deebii kana deebisuuf. Inni ulfaata garuu nama deebisa. Akkuma isiniin jedhe haasa'uu kootiin dura, filachuu kootiin dura, filannoo kan kosmitti himuu kootiin dura waan wayii gabaabsitu dubbadhee natti tola. Maalidhaa? Namni umuriidhaan gaafa deemu hin bilchaata jennee amanamti. Kan yeroo fudhatee bilchaatu midhaan qofa yaadaan. Umuriin baay'ina sanaan namni hammuma jiraatu sanaan hin bilchaatu itti yaada sammuunsaa. Bilchaachuus danda'a garuu immoo bilchaachuuf madaallii
bilchinaa ta'uu hin danda'u umriin jedhee yaadaan. Namoota umrii keenyaan baay'ee gadi xiqqoo ta'an ijoollee waggaa ispeeshaalii yeroo kanatti ijoollee umrii waggaa 5 irraa jechoota hin tilmaamne dhageessa. Yaadota hin tilmaamne dhageessa. Kana jechuun keessa isaanii jaarsi waggaa 60 jira jechuudha. Bilchaateetii miti kan bilchaate umrii miti kan si bilcheessu yeroo haalota ati dabarsitu kanaaf umriidhaan yoo na caale nama bilchaate waan ta'eef kan umriidhaan na caalu wayya jedhee nama amanu miti isiniin jechuudha. Yaadichas immoo akka kan kootti sirriidha jedhee waan ani amanuuf namni immoo umriidhaan anaa gadi waan ta'eef qofa immoo dadhabaadha jechuuti. Jechuun mana ofiin bulchu namni sun maal dabarseera jireenya isaa keessatti yeroo baay'ee yoo argitanii jirtan ta'e nama hunda miti nama hunda hin jedhu yeroo baay'ee garuu kan arginu namoonni baay'ee qola qormaataatiin haguugaman umrii xiqqootti bilchaatu jireenya isaanii keessatti suma jechuudha. Atis hin taata lamaan keessanuu hin taatu umriidhaan deemuun bilchinaan ibsuus danda'a. Umriidhaan xiqqaachuun immoo dadhabinaaf sababa ta'uu hin danda'u jedhee waan amanuuf amma egaa kan umriidhaan gadi yoo jedhe maallaqa barbaadan jechuuf jirtu. Maallaqa namni jibbu hin jiru. Hundumti keenya kan olii gadi kan maallaqa argachuuf waan ta'eef. Waanti jira asirratti kanneen kan dhaabsee baay'ee. Umriin bilchina fiduu dhabuu danda'a. Ispeeshaalii ijoollee ammaa kana ilaalaa ijoollee amma waan hin eegne wa'ii daa'imman sarpiraayisii godhu daa'imman jechuudha. Kun deemasi kana jaartii waggaa 60tu keessa jira fa'aa jedhu maatiin yeroo baay'ee jechuudha. Umriin nama bilcheessuu nuun jecha jirti sirriitti naa qabadha. Akkasii miree si argadheera. Umriidhaan xiqqaachuun isaas immoo namni sun bilchina hin qabu jechisiisu. Kanaafuu garamitti deema? Garuma yommuu isa gadaanaa. Eeggachuu kana Yaadicha arganne qabamte. Deebis nu deebi'eera. Dubbachuu yaaduman barbaade malee akkanaa deebi'e jalqabu mana. Faallaa isaa ta'uu danda'a dhiisaa. Maraafuu Of giddu galeeffattee haasofti baay'ee haasaa kana keessatti. amma yaada Of bakka buutee haasofta. of bakka bu'een waan ta'eef ani kanan itti amanu tokko jira jedhee kanan haasaa miti yaadaan gaafa jennu yaada kee yaada koo yaadni kee yaada kee yaadni isaa yaada isaati akkas miti kan kooti kun amma kan namoota hedduu ibsuu hin danda'u namni silas nama tokko bakka bu'a eenyummaa ofii bakka bu'a malee nama bakka hin bu'u nama bakka buutee nu batta malee taatee nu batta waan ta'eef jechuudha. Kanaafi kana gaa'eegan ibse already tilmaamtaniittu garuu bifa nama ajaa'ibu tokkoon deebiin keessan dogongoraa kanuma naa gadi tan filadha. Ko maal Kana isuma dhugaa jechuun qabaadha. Abbaan mana otoo haadha manaa umriidhaan dursee bareeda kan jedhamu jira. Garuu immoo mi'a amma yeruma yaaddan yeroo baay'ee immoo wanti argitan tokko jira. Shamarran umriidhuma guddaarra yoo jiranii ijoollee umrii xiqqaarraan fokkisan. Yeroo baay'ee argitanitti yoo ta'e jechuun. Shamarri gurguddoon moo? Anamma umrii koo kanatti fakkeenyaaf nama nu waggaa 4-5 dursu irraan nan fokkisa jedhee yaadu. Fiizikaalii jira. Amma kan keeti yeroo tokko bakki itti rabbi tola namaa oolu jira. Dabarsee carraa wa'ii sii kenna. Isa qabdaati amma isuma dhugaan jedhamu mucaa kutaa 8 baratu wa'ii otoo jaallatte tarii mucaan si caala maal gochuu daa'ima jaallatte jechuu ni danda'u. Gurbichaa jechuudha. Waaqni durumaaniyyuu badhaaseera. kanaaf waaqni haa galatu. Asumaan uumaa koo galateeffachuun barbaada. Fiizikaalii akkasiin haa kennu isaatii. Garuu ana qofa osoo hin ta'in mi'a amma yeroo baay'ee ilaalame. Abbaan manaa otoo umriidhaan dursuu shamarran dhuguma kun fiizikaaliin neechariin murteessa sirriidha. Garuu abbaan manaa mataadha jedhameera miti durayyuu mataa manaati waan ta'eef aangoon isaa harka jira. Amma fedhes yoo ta'e sumata jaja. Akka ammaatti dura jette sana yoo maallaqni kan koo ta'e faayinaanshaali ana bira yoo jiraate olaantummaani yeroo baay'ee olaantummaa isheen argachuu dandeessi malee otoo olaantummaanuu jiraate waan si ajaa'ibu jaalalaan walitti dhufan taanaan akkuma inni dura jedhe sana bittaa fi gurgurtaatu gidduun jiru taanaan ilma mo'atee bulchadhee nama naan. Amma obboleessi koo xiqqaan inuma naan gafa gochaa fi lolaan jechuudha. Ani guddoodha miti hangafa isaadha. Inni quxisuu koo ta'ee
dhiiruma waan ta'eef qofa yeroo tokko hin jira miti olaantummaan kan kennameef hawaasuma keenya keessattuu. Akkas godha. Bakka kanatti si dhabsuun barbaada. Maaltu jira isinitti fakkaatee ispeeshaalii sa'aatii ammaa kana irratti feminizim saayinsiin jedhu wa'ii biyya keenya kana dhufaa reefuu mul'achaa jira. akkam isiniin jedhu akka HIV'n yeroo wa'ii biyya addunyaa kana raasaa ture wa'iitti sammuu shamarran baay'eedhaa raasaa jira. Miti financially freedomii qabaattee miti financially gurbaa sana caaltee miti isuma ati qopheessi jettee itti kenniteen iyyuu otoo ajaja keetiin ala ta'e itti tola. Maallaqa bakka wayii keessa yoo itti tolte sa'aatii itti mijateetti otoo kaatee hojjetti. Ammuma kan amma kanatti jechuudha. Even ganama yoo soo kaatee ciree hojjettee ishee kaastee siin jedheen jira. Ilaa saayinsiin warri adii nuuf dawwa'ee jira. Wanta akkasii jira baay'ee. Jira. Baay'ee tokkotu jira. Kottu yeroo baay'ee akka qoosatti kaa'ama. Yeroo hedduu jechuudha. Warri adiin kun maal nu godhu sitti fakkaatee bocanii nu ergu waan wa'ii. Akka nu ta'utti akka nuti keessaa hin baanetti lakkoofsa keenyaan safaranii nutti ergu. Amma sirriitti naa ta'e meeshaa muuziqaa. Akka sanitti aayidiyaa wayii yaada wayii safaranii akka ati keessaa si achi hin jenneetti bocanii sitti gadhiisu. Fiilmii isaanii in ilaalchi ijoolleen keenya baay'een shamarran keenya jechuudha. Dhiironni isin ilaalan jechuun akka warra sanaatti akka ati act gootuufiif barbaadu. Durii shamarri distii takkittiitti ittoo gosa torbaa hojjettee abbaa manaatti dhiyeessiti. Amma waan isin ajaa'ibu abbaa manaarraa barbaadama. Wanti kun jechuudha. Ilaa. Kanaaf gara yaada kiyyaatti gaafan deebi'u otootu innuu kana godhi jedhee maallaqa lafa kaahee deemee ajajni isaa duuba waan jiruuf. Ajajni kan namarra olii wayiitu nama ajajaa mire. Akkasii mire nama olaantummaa sirra qabu wayii jechuudha. Jecha kana completely hin barbaadan. Olaantummaa waan jedhamtu kana jechuudha. Maallaqicha achi keessee deemsa ittiin dubbattu yoo itti tole tarii kaatee hojjechuu dandeessa. Sanuu aadaan ulfaataa wa'ii, aadaan bareenni wa'ii, duudhaan gaarii wa'ii dudduuba Oromoota baay'ee waan jiruufi waan san taasisan malee amma inni cabaa jira baay'ee. Kaanii hojjetu dhiironni ganama jechuudha. Dhiira ciisuun argisu. Isiitu ciisee yookaan TikTok ilaalti. Yookaan waawwee ilaalti. Isuma dhugaan isiniin jedha. Kuni olaantummaa isaa qofa otoo hin taane walqixxummaas miti garuu bar. Of course miti. Isa durii sanii harka haloo ba'uu barbaadu. Isa durii san jechuudha. Isuma dhugaan isiniin jedha. Shamara gulantaa maalitii olitti waan jedhamu san dur dhiirri akkas jedha turedha. Sanatu jira. Bakka kamittuu advaanteejii ofii eegsifachuu barbaadu. Iddoo kamittuu jechuudha. Kanaan jechuu barbaade lammishaatti dhufu. Ani amma hundumtuu yaadaan jedhama miti. Akka kan kootti immoo beeksisa ta'a laata. Promoshiniin ta'u miti. Akka kan kootti akka yaada kootti akkamii walqixxummaan akka qabu. Namni nama miti waaqni nama walqixa godhee jechuun tokko gabaabaa tokko dheeraa tokko diimaa tokko gurraacha akkasuma ta'e amallis namni ofirratti amala sana jijjiiruun dirqama abbummaa yoo ta'e immoo dursee kan uume rabbuma. Kanaaf namni immoo walqixxummaan bareeda mirga irratti yoo ta'e garuu dirqama kee irratti mirga hin qabu. Fakkeenyaaf seerri mana barnootaa yuunifoormii uffachuun maalidha? Seera mana barnootaati. Dirqama malee mirga kee jechuudha kana biraa uffattee. Akkasuma bultii keessatti jalqabumayyuu bultii keessatti dhiiras ta'ee shamara ani kanan yaadu akka kan ta'us kanan hawwu ta'us kanan barbaadu bultii keessatti ispeeshaalii bultii keessatti namumti gatii walii wal dorgomsiisuyyuu bultiidhaaf hin uumamne jedhee nama yaadu jechuun inni na caaluu qaba wanti jedhamu bultii ijaaruu hin danda'u yoo bultii diigee malee maaliif wanni keessa galteetta dorgommii wal madaalchisuu waan akkasiiti jira. Kan ebaluutirra hiriyaan koo abbaan manaa hiriyaa koo ganama kee ciree hojjeta. Inni eenyu gadi maaf ka'een hojjetu. Yaanni jedhu jira taanaan. Ani ka'eenan hojjedha. Inni hoomaaf ka'een hojjetu. Inni ani isaa gadi immoo wanti jedhamu sammuu namaa keessa jira taanaan. Innumtuu bara otoo fedhaan ta'e gammadee hojjeta waan si ajaa'ibu. Otoo jaalalaan ta'e gammadee hojjeta waan ta'eef wanti dorgommii keessa galeera taanaanii
Bakka Gatiin hundi qabaatu. isaa miidhagu jedhee Jarri sun yaada yoo waliikne yookiin isa irra caala waan jaallatuuf dhabuu waan hin barbaanne waan sana gochuu danda'a. yaa kun amma jaalalaaf bitamuu keessatti wanta bultii ijaaru ta'uuf deemaa jechuudha. Yaa. Waanuma jaallattuuf nama sana dhabuu waan hin barbaanneef qofa dirqamtee wanta sana goota jechuudha. Yaa. Sanatti nama nuwani akka kan gooti. Kanaafuu jalqabumayyuu bultii keessatti akkana godhu akkanan godha. Wanta hin gochuu qabu nan godha. Wanta gochuu qabu kanuma. Yoo wanta isaa sana ani gochuu danda'e gammadoodha gochuudhaaf. Wanta ani godhu sana immoo inni gochuudhaaf fedhii qaba yoo ta'e gochuun isaa immoo rakkoo gadaantummaa isaa ibsa jedhee yaadu. Amma fakkeenyaaf namoonni baay'een ilma dhiiraa kushinaa keessatti argu maalati safuudha amma hin saalfattuati akkana dheenii waan jedhamu wayii jira miti akkasis jedhamuu qabu jedhee yaadu. Hojiin filamee dhiiraaf shamaraaf jedhamee addaan qoodame. Kaa'amee wanti sun hin jiru waan ta'eef jecha kanatu haaloo bahannaatti shamarran geessaa jira jedhee yaada. Akkas immoo hin argina kaa'ame yoo bulticha hin barbaanne dhiisuu danda'a. Warreen jedhan jiru beekaanis waan ta'eef. Walumaa galatti garuu yaada koo walitti qabuudhaaf kanuma naa gadiin filadha jedheera miti durayyuu garuu maallaqicha barbaada miti. Yoo qabaachuus baatte ati rakkoo hin qabu siin jechuun barbaada yoo kan naa gadii taate. Dhiira si gadi si wayyame ta'e. Fiigi. Taadde taara baru. Gaafii wabii wal fakkaatu. Ani kan isatti gaaffii ulfaataa ta'e gaaffii seexanaati jedhee miti anaaf garuu gaaffii salphaadha. Gaaffii namaati ka'e. Jechuun gaafuma salphaadha jedhee fudhadhaan tokkotti. Sababbiin isaaniiyyuu sababbi isaayyuu jechuudha. Uumama kiyyatti namarraa waa eeguu hin jaaladhu. Even shamarran fuudhuudhaaf ka'uu dhiisiiti maatii kiyyarraayyuu yeroo barataa tureyyuu birrii gaafachuudhaaf nan sodaadha. Inni hin barbaadu eeguu osoo qabaadhee kenneera natti tola malee nama sanarraa waa fudhadhee natti tola. Sanarra immoo darbee ilaali nama umuriin na caaltu. Nama umuriin na caaltu. Qarshiidhaaf jedhee ambaazee hin ulfaata waan akka moota ganama gaafa irraa kaasa. Kana ani jechuudha. Nuti waan tokko sitti himu. Sanummoon jaallata waan akkasii shamarran. Jaallata. Isin gaafa jettuun namni guddaan kun maazar gaafa jaallata. Ani irra caalaa garuu filannoo irratti gaafa ta'u nama hin jaalladhu filadha. Jechuun osoo waan barbaade ta'e nama umuriin na caaltu keessi koon fedhu. Jaalallamtus hin qabu nama sana. Nan qabu naan. Bakka bisi qaba. Eessa si qaba? Nan hin qabu. Namni naa gadii suni ibin qarshii miti maaliif qaama miidhamaan ta'in. Namni sun jechuudha rakkoo addaa maan qabaatiin naa gadi haa taatu ani haa jaaladhu. Jaalalli nama sanarraa na bite taanaani. Sirriidhaan baay'ee dhugaama rabbii dubbachuudhaa fi jaalalli nama guddaarraa nama qabu jaalala miti. Jaalala miti dhibeedha. Yeroodhaan jaalami biraazar yeroodhaan. Namoonni jiru jaalalli hin jira osoo ta'e. Akkam ta'e sitti fakkaati. Yooma jiraatis jaalala okkolaa wayii. Yooma jiraatis. Akkam ta'e beektaa? Amma fakkeenyaaf shamarran gaafa nama qabeenya qabu. Umuriidhaanis haa guddatu. Haa xiqqaatus jaallattee itti taanan. Isuma dhugaayyuu tooma jaalalli jiraate waanuma isarra jiru sana irratti fokas godhee haasa'an. Waan qabuuf jedhama malee jaallatteetiin jedhama. Waa tokko jira bakka kana. Ati otoo jaallattee jaalalli sirriinuu otoo jiraate hawaasnus hin jiraachisu. Kanan jedhame hawaasicha keessa waan hin taane wayii kittu. Nama maraatiin maraataa dheedhee maraachee beeka hawaasichi. Ani immoo waan tokko sitti himu hanga barbaade haa ta'u malee dhiirri nama dubartii isaa oliiti gonkumaa hin jaallatu. Maal jechuudha? Sittani mala. Sittani mala jechuun yoodhuma amma saayikoonii ijoollee dhiirotaa keessa yeroo ammaa kanatti jiru dur dubartiitu dhiirarraa qarshii nyaatee boochisee deemee waan akkasii jira miti waan akkasii baay'inaan nagaatu ammoo eenyudha dhiiratu dubartii boocisaa jira maaliin maallaqa irraa nyaate namoonni isaan maallaqa irraa nyaatan sana immoo namoota umuriidha. Kanaafiyyuu namni sun fokas godhee kan naqu qarshii yoo ta'e malee nama san jaalatee naqu. Hin jaallatu. Numa jiraadha garuu. Jaalalli milkaa'aan baay'een isaanii jiraachuu mala garuu paarsentii yoo xiqqaate paarsentii 5 hin caalu. Wantoonni akkasii sun. Waatu jiraadha waatu. Waan wahiitu waan sana taasise. Seerumti uumaas kan jedhu jechuudha. Seerumti uumaallee tariiti gurbaan xinnoo umriidhaan ishee caalee bareeda. Talattiin isaa gadi taatee
yookaan otoo wal madaalan baalaansi godhan. In case garuu numa jiraataadha. Namni dhiirri umriin xiqqaa ta'ee isiin irra guddaa taate wanti akkasii dabree numa jira. Kitaaba lamaa sadeen tokko irratti waan akkasii argee jira. Fiilmota warra adii kana namni irras ni jira. Wanti kanaa kunniin jechuudha. Garuu keezii guddaa wayiitu jira. Duuba jaalala sanaa jechuudha. Wareegama guddaa kafaltee gurbaa sana jaalatti. Wareegama guddaa kafaltee jaalala sana tikfatti. Akkanatti lafaa dhufee miti. Kanaaf wanta akkasiitu jira. Walumaa galatti otoo ta'uu baatee irra gaariidha yaadda. Ta'uu baatee shamara umuriin isaa gadi filate. Lammaffaa immoo umuriin shamarranii ani waan hacuunyee akka ittiin fakkaanne odeessi keenya. Qucaa osoo hin ta'in akkasi ilaale. Uumamumaan maaltu jira sitti fakkaata? Wabii uumamumaan maaltu jira sitti fakkaata? Ilmi dhiiraa waggaa 90tti dhalchuu hin danda'a. Wanti dhiirri akka caalu barbaadameef irra caalaan iyyuu dubartiin tokko waggoota 35-40 sana yoo dabartee sadarkaa itti ijoollee godhachuu sanallee baay'ee dhiphoodha jechuudha. 35 olitti jedhama yeroo baay'ee. 35 olitti illee sanarra darbee akka saayinsiitti iyyuu namoonni umurii 20 dubartoonni keessattuu waggaa 30 ol yoo ta'e namoonni dhalatan sanallee akka ijoolleen 20moota keessaa sana aktiivii ta'a. Aktiivii miti. Waan wayiitu hanqata. Sunillee hin jiraata. Ilma dhiiraa taatee waggaa 40 taatee dubartii waggaa 20 fuudhuutu irra salphata. Nama umurii waggaa 20mootaa keessa taatee namoota dubartii waggaa 35 olii san fuudhuu sanarra jechuudha. Innumti iyyuu hin jiraata. Ani garuu akka mataa kiyyaatti namni naa gadiisu waan barbaadde ta'eeti qabeenya miti. Jalqabaanuu dubartii irraa qabeenyi hin eegamu ilma dhiiraati. Waan hunda qopheeffatee kan eeguu qabu. Aadaadhas dirqamas. Kanaaf ati isheen umuriin xiqqoo cabduus ta'e garuu inni kun as keessaa siyaa barbaadu. Akkana. Jaalala qofa. Focus kan godhu. Anis yaaduma keessanitti walii galabaa jiru. Yaaduma keessan kanan deeggar. Maaliif miti hariiroo jaalalaa wajjin ijaarrachuu jechuudha. Callisee akkasumattuu iyyuu dhimma hojii wayiitiif beellamee wajjin haasa'uudhaaf nama xinnoo ishee umuriin na dursu taanaan sirumayyuu naan dhufu na jalaa bada. Akkasumattuu immoo shamara foobiyaa wayiin qaba natti fakkaata. Tariitii akkasuma ta'a malee dhimma hojii irratti numaayyuu waan bakka kanatti immoo siin morma. Dhimma hojii irratti waan beekan sana sirriitti beeku. Namoonni akkasii sun gaayidii godhu. Miira haadhummaadhaan marsaniit miira haadhummaatiin dabalaniit waan ati barbaaddu san si mariisisu. Hojii sana baay'ee murteessaadha wantichi. Namoota yeroo baay'ee jechuudha sagantaawwan tokko ati sin beekta kan inni hojjedhu yeroo baay'ee bakka deemuutti warra akkasii sanatu na mudata. Xiqqoo warra umriidhaan anaa ol ta'an jechuudha. Hangan eegee olitti sagantaan sun guddatee hangan eegee olitti yaadni ayyaade sun guddateet. Milkaa'ina hojii sanaatiif namoonni sun baay'ee murteessu. Sirriitti success godhanii natti agarsiisu. Kan ani yaadee olitti jechuudha. Kanaaf bakka akkasiitti hin dhiyeessine. Garuu immoo hin dhiyeessu. Naan dhiyeessa jechuu kiyyoo otoo hin taane koonfartiin qabu wantichi. Anaafi jechuudha. Maal akka ta'e beektaa? Amma fakkeenyaaf ishii wajjiniin hojii hojjechuu immoo innoo nama umuriin si dursu wayii wajjiniin viidiyoo yookiin immoo amma sooshaal miidiyaa hojjanna miti viidiyoo hojjechuu fi ishii wajjiniin hojjechuutu sitti salphata moo nama xinnoo ishii si caalu umuriin akkuma dura jennee jechuudha. Nama sanatu sitti salphata si. Haadha manaa kiyya wajjin hojjetu. Karaa gabaabaa. Akkas. Jechuun walumaa galatti isheen umriidhaan gadi waan ta'eef. Ejjechuuf illee si salphata. Sanaafiin kana jedha. Deebiin baramma inni haadha manaa koo siin jedhee isaa gadi waan naa gadi jechuu barbaada. Garuu gabaabaa. Yaada keenya isa gaafii falmii keenya bifa kanaan goolabneerra hundumtuu yaada mataa keenyaa ibsanneerra.